Umriin qabeenya. Yeroon har'a nuti tiktookiin sa'aa sadi afur intarneeta hidhannee nu mijaa'e, teessoo tolfannee nu mijaa'e, sa'aa sadi afur walitti dhaabnee feesbuuka haanu kun ka tiktook sa'aatii nu biraa argatee, feesbuukni sa'aatii nu biraa argatee, wanni sooshaal miidiyaa jedhamu guutuun nu biraa guuratee, qur'aanni rabbii daqiiqaa 5 nu biraa dhabe. Har'a nuti sa'aa 4 sa'aa 5 eessatti fixaa jirra fil qiili wal qaalaat. Har'a daqiiqaa mi sakandii miti umriin waggaan 10 waggaan 20 kitaaba takka hin qaraan qur'aana achi hin siisine sammuu isaatti homaan dabal waggaan kudhanii duraallee kanu waggaan kudhanii kaanillee kanu umrii kee guutuu feesbuukaaf tiiktookii osoo haatu osoo nama birootiif foloo taatu osoo nama birootiif laayikii taatu laayifiin kee si harkaa dhume osoo laayivii namaa laaltu laayifiin kee si harkaa daaraa ta'e duniyaa dalagattee harkaan qabdu beekumsa dalagattee mataan qabdu Iimaana dalagattee qomaan qabdu. Rabbiin bira hin jirtu. Lafarra hin jirtu. Qilleensa taatee duniyaa tana gubbaa dhabamuu deemta. Jiruu dukkanooftuu, jiruu golgolooftuu tana keessaa Rabbi nu haa baasu. Istighlaalul awqaat. Dhimmi irraa dubbachuuf deemu waan dhimma yerootiin wal qabatu. Waan sa'aatiidhaan wal qabatu. Waan daqiiqaa fi sakandii fi umrii keenya guutuu wal qabatu. Dubbiin tun dubbii jabduu taanaan, dubbii ulfaattuu taanaan, Rabbiin Qur'aana keessatti aayaawwan hedduu keessa kakatee ittiin eegale. Fal'aziimu laa yuqsimu illaa bil'aziim. Mootii guddaa kanatu sa'aatii yeroo nuti jiraannu kanaan kakate. Wal asri jedhee kakate. Wal asri jechuu ulamaa'ni ma'anaa hedduu kaayaniif. Gariin ulamaa'a asrii gadaa nabi Muhammad keessa jiru kana fassare sallallahu alayhi wa sallam. Sallu alaa rasuulillah. Walii galatti Rabbi wal asri gadaa yeroodhaan kakadhe jedhe Rabbi. Wadduhaa wal fajri walayaalin ashr aayaawwan suuraawwan kun hundi jalqaba maal akeekti? Aduun hin kakate Rabbi. Guddinaa fi faayidaa isiin qabdu, jireenya ilma namaatiif faayidaa isiin qabdu waan beekuuf Rabbi ittiin kakate. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisa keessatti jabeenna yeroon qabdurraa wayta dubbatan sallu alaa rasuulillaah. Nicmataani مغبون فيها كثير من الناس الصحة والفراغ عالمني tokko hadiisa kana qofa mujallada lama itti allafe kitaaba jildii lama fuula 1000 ol itti barreesse hadiisa kana qofarra fuula 1000 Jechi Nabi Muhammadiin afaanii bahu jecha osoo addunyaa wal geettee tumaa oolte irra nama akkaan haasawu irra nama akkaan dubbatu fidanii nama sirriitti dandeettii birkii dubbii beeku osoo fidanii jecha tokko Muhammad jedhu duniyaan tun tokkochi jechuu hin dandeettu osoo wal geette. Jecha tokkocha ka ergaa kumaatama dabarsuu danda'u lafa kaaha Nabi Muhammad. صلى الله عليه وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين قفا ابن تيمية فول سديتمت فسره اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ابن قتيبة مجلد لمت فسره Jecha tokkocha mahmaa cishta min umrik haga feete duniyaa tana gubbaa yoo turte dubbii nabi Muhammad xiinxallitee warqii fi dhama dhuka dubbii nabi Muhammad keessa jiru osoo hin fixin duniyaa irraa galta. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Ulamaani gurguddaa as jira. Waggaa waggaa hedduu siiraa nabi Muhammad seenaa nabi Muhammad wajjin turan haga har'aa nabi Muhammadiin ajaa'ibuun dhiifne isaan kun. Hin dhumu dubbiin nabi Muhammad hin dhumu sallallahu alayhi wa sallam. Ni'mataani qananii lama jedhe sanuu qananii jedhee waame rasuuli rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Ni'maa jedhee waame. Qananii lama ilmi namaa keessatti dagame jedhe. Osoo keessa jiru keessatti of irraanfate jechuudha. Keessatti of wallaale jechuudha. Gatii fi kiiloo wantoota lamaan sanii wallaale jechuudha. Kathiirun minan naas irra hedduun namaa wayta jedhan irra muraasa namaa qofatu beeka jechu gatii ni'maa sanii. كذا قال ابن حجر في فتح الباري. كثير من الناس wayta jedhu Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم، قليل من الناس qofatu beeka jechu, irra muraasa namaatu beeka. الصحة والفراغ, fayyaa fi والفراغ jechuun boqannaa jechuu, sa'aatii bal'aa qabaatuu jechuu. Lamaan tana namni hedduun itti of wallaalee jedhe Nabi Muhammad, nama muraasa malee صلى الله عليه وسلم. Hasan Albasrii waan jedhu, Hasan Albasrii beeytanii? Hasan Albasriin من سادات التابعين. إمام الذهبي سير أعلام النبلاء keessatti: كان الحسن البصري رجلا جامعا ثقة مأمونا عابدا ناسكا حجة رفيئا وسيما جليلا طويلا أديبا، رحمه الله رحمة واسعة. حسن البصري wayta faarsu nama jabaa, أشبه الناس كلاما بكلام الأنبياء jedha. زين العابدين, haasofni isaa haasaa anbiyaa fakkaata jedhan Hasan Albasri. Anas ibnu Maalik gaaf tokko argee, inni sahaabaa Rasuula Rabbii dhaqqabe malee sahaabaa miti. Osoo Nabi Muhammad si argani, Nabi Muhammad si jaalatan jedheen Anas ibnu Maalik. Hasan Albasritu waan jedhe: namni Hasan Albasri arge marti, dhagahe marti, si haa jaalatu jedhee. Umar ibnu Khaxaabtu isaa daa'ima xiqqaa du'aa'ii godheef. Namni maqaa Hasan Albasrii dhagahu hundi إلى يومنا هذا يحبه، عليه رحمات ربي. ما من فجر, guyyaan lafti bariitu hunda jedha Hasan Albasriin, guyyaan sagalee hin qabu malee, بلسان حاله, keessa isaatiin akkana jedhee lallaba jedhee wayta lafti bariitu hunda: يا ابن آدم، أنا خلق جديد وعلى عملك شهيد، فتزود مني فإني إذا مضيت لا أعود. Yaa ilmaan namaa, ani uumaa haaraya, dalagaa keetirratti ragaa baya. Har'umanarraa siinqeeffadhu, ani yoo dabre lamuu hin deebi'u, hubadhu jedha guyyaan. Jecha biroo keessatti Hasan Albasrii waan jedhe: يا ابن آدم، إنما أنت أيام. Yaa ilmaan namaa, matuma kee jechuun, sihi jechuun, guyyootumatu, daqiiqamatu, sakandii fi yerootu guyyaa wal gahee si ta'e jedhe. فكلما ذهب يوم, yoo guyyaan tokko dabru, cinaan kee tokko illee dhumaa jira jedhe. Yoo daqiiqaan takka sirraa dhumtu, qaama kee kanarraa waatu dhumaa jira, waatu dabraa jira. Yeroo dabarsina jechuun sirrii miti, yeroo wajjin dabarra jechuu sirri. Yeroon qofti dabritee ati biraan haftu, wajjin dabrita waan ta'eef. فكلما نقص, guyyaa keetirraa guyyaan tokko yoo hir'ate, نقص بعضك, cinaan kee gariin hir'atu jira jedhe. Hagam mareef masjida kana seenne irra amma irra qabritti dhihaanne jechuu nuti. Reef sa'aa 3 4 dura, qabrirraa sa'aa 3 4 dura fagoo jirra akkasimi, sa'aa 3 4. Garuu hagama mana kana seenne, qabritti sa'aa 3 4 dhihaanne jechuu gara akiraa. Adada daqiiqaan sakandiin tokko dabruun gama Rabbii si oofa. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. Gama Rabbii deema ilmi namaa. Riwaayaa takka keessatti Zeyna Alcaabidiin, Zeyna Alcaabidiin jechuun من أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، من كثرة عبادته سمي زين العابدين. Ibaadaa baay'isu irraa Zeyna Alcaabidiin jedhaniin. Gaafa inni duniyaarraa galu, janaaza isaa wayta dhiqan, dugda isaa kana gubbatti maal argan beektu? Dugda isaa kana gubbatti ka gurraacha argan, gurraacha wahii gadaannisa argan as gubbatti. Maal ta'e Zeyna Alcaabidiin jedhanii wal gaafatan. Zeyna Alcaabidiin gaafa duniyaarra jiru lubbuudhaan, wayta aduun gadi dhiite, dhokatee daqiiqa duqeetii daakuu daakee, miskiina 100 Madiinaa Rasuula Rabbii keessa dukkana uffatee dhokatee, miskiina 100 hunda isaanii dhufee, balbala hulaa isaanii jala daqiiqa duqeetii daakuu tana kaahee biraa dhokatee dabra jedhan. Osoo halkan hunda akkanatti daakuu baatu, dugdi isaa gurraachahee jedhan. Guyya guyyaa namni bakiilatti isa beeka, don'a nama waa kennuu hin beekne isa beeka. Dhukatee inni immoo halkan Miskiina qallabaa bula. Gaafa inni duniyarraa deeme namni 100 ka inni dhoysaan qallabaa ture ifa bahe jedhan. Zaynal Aabidiin isa kanatu waan jedhe: "Yaa ilmaan namaa, guyyaan ati amma keessa jiraattu kun," jedhe, "hundi isaa akka sanduuqaati," jedhe. Sanduuqan beektanii? Misaaxinii akka fakkeenya sanduuqa liiftii gubbaa jiru, liiftii shaanxaa namaa fiduun beektanii mikaa? Dirree xayyaaraa keessatti yoo ati shaanxaa keerraan fudhatin akkasuma kutu. Garuu faallaa sanii kun sanduuqa duwwaadha jedhe. Guyyaan halkan marti isaa yaa'u jira jedhe, ni yaa'a jedhe. Kaleessaa fi hadhi tokkoo miti. Guyyaan maqaan isaa torballee ta'u, inni torba, guyyaan torba maqaa isaatu torba malee inni torbaa miti. Guyyaan kun marti haarawa, akka bishaan laga gubbaati. Namni bishaan laga gubbaa dhaabbatee bishaan laalu, ka amma yaa'aa jiruu fi ka yaa'ee dabre tokko tokko miti. Guyyaan har'a jiraataa jirtuu fi guyyaan bor jiraattullee gargara. Maqaa isaatu wal fakkaatee nu sobe. Wiixanni numa deebi'a, kiibxanni, isniinni, arbiyaan numa deebi'a malee inni keessatti isaa miti. Sanduuqa duwwaadha jedhe. Yoo ati daftee waa keessan buufatin, sanduuqni duwwaan akkasuma dabra jedhe. Guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafata jedha Rabbi. Gariin immoo sanduuqa duwwaan gaggeessu, nama hamatee keessa buufatee, maqaa namaa nyaatee keessa buufatee, amaanaa namaa nyaatee, ma'asiyaa keessa buufatee, muuziqaa fi haraama gargaraa dhageeffatee keessa buufatee, sanduuqa black, gurraacha, sanduuqa dukkana'aa ka dhoqqeen guutame, ka awwaaraan guutame kanatu Rabbiin bira dhaqa. Guyyaa qiyaamaa sanduuqni guyyaan kun guutuun sanduuqa ta'ee wayita si dhihaatu, wayita irraa banan, gariin ka hamaan guutame, gariin ka Feesbuukaa fi Tiiktookii fi Yuutuubii fi minaamintee kanaan guutame, gariin immoo ka "سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر" guutame jira. Gariin immoo بقراءة القرآن, qur'aanaan ka guutame jira. Ati keessaa kamtu akkasii guutamu atumti filadhu. Abu Bakr Siddiiq, Abu Bakr Siddiiq beeytanii? جبل أمة محمد، أفضل الناس بعد نبيها. Erga Nabi Muhammadii namni guddaan ummata Muhammad keessatti Abaa Bakr Siddiiq. Maqaan isaa Abdallah bin Uthmaan Al-Atiiq illee jedhama. Gara maqaa jahamoo torba ulamaa'ni lafa kaa'e warri siiraa. Gaafa tokko Nabi Muhammad ganama subhii sahaabaa isaanii walitti qabanii, "Mee isinirraa namni har'a janaaza faana deeme jiraa?" jedha. Namni janaaza gaggeessa jira jennaan, فقال أبو بكر: "أنا يا رسول الله، أنا yaa ergamaa Rabbi." "Isin keessaa namni nama rakkate gargaare jira?" "أنا يا رسول الله." Waan rasuuli Rabbi achi taa'anii gaafatan hunda "أنا، أنا، أنا" jennaan, rasuuli Rabbii waan jedhan صلى الله عليه وسلم: "ما اجتمعنا." Qabxiin amman kaase, gaafiiwwan amman kaase Abu Bakri deebise kun nama tokkorratti wal gahee hin hafu jedhe, "إلا وجبت له الجنة", namni sun jannata seenu malee jedhan Nabi Muhammad. Sa'aatiin kusaa meeqa yeroo Abaa Bakrin gaafatan? Gara ganamaati. Yeroo ganamaa kana keessatti Abaa Bakr janaazallee hordofe, miskiina gargaare, firallee dhaqee dubbisee maxxanfate. Sa'aatii ganamaa cinaa guyyaa keessatti Abaa Bakr Siddiq hojii hagana gahu dalage. Abaa Bakr Siddiq hojii namni shan, jaha, torba osoo dalagee guyyaa har'aa akka keenyatti hojjechuu hin dandeenye, Abaa Bakr osoo lafti qixxee guyyaa hin gahin dalage Abaa Bakr Siddiq. Umriin kennaa guddaadha. Umriin qabeenya. Yeroon har'a nuti Tiktookiin sa'aa 3, 4, intarneeta hidhannee nu mijaa'e, teessoo tolfannee nu mijaa'e, sa'aa 3, 4 walitti dhaabnee Feesbuuka haanu kun, ka TikTok sa'aatii nu biraa argate, Feesbuukni sa'aatii nu biraa argate, wanni social media jedhamu guutuun nu biraa guuratee, qur'aanni Rabbii daqiiqaa 5 nu biraa dhabe. "سبحان الله والحمد لله" daqiiqaa 5 nu biraa dhabde. يا أخي, daqiiqaa takka keessa namni waa meeqa dalaga beekta? Daqiiqaa takka keessatti namni "قل هو الله" yeroo sadi qara'uu hin danda'a. Namni "قل هو الله" yeroo sadi qara'e akka waan qur'aana guutuu kattameetidha rasuuli Rabbi. Daqiiqaa takka keessatti namni Nabi Muhammad irra salawaata yeroo 10 buusuun danda'a, alal aqalli xiqqeessine. Yeroo takka yoo rasuula irratti salawaata buufte, Rabbi meeqa sirra buusa? Meeqa? 10. Yeroo 10 yoo rabbi buufte, meeqa sirra buusa Rabbi? 100 sirratti buusa. Fi daqiiqa, fi sa'atii miti, fi daqiiqa. Daqiiqaa takka keessatti peejii tokko dubbisuu dandeessa. Waan mataa si ijaaru, waan arraba si mirgisiisu, peejii feesbuukaadhaan jiru bar. Feesbuukni fuula kitaabaati malee kitaaba fuulaati miti bar. Feesbuuka jechuun kitaaba keessaati miti, kitaaba qafoo, kitaaba fakkaatee kitaaba balleesse. Kanaaf daqiiqaa takkittii namni "Subhaanallaahi wa bihamdihi, subhaanallaahi alcaziim" jedhe, jechuma tana qofa namni jedhe, mana isaa ka jannatatti inni galuu deemu san biratti غرست له نخلة في الجنة, jannata keessatti muka timiraa tokko dhaabamaaf jedhe rasuuli Rabbi. Fi daqiiqa, daqiiqaa takkan gahuu bar. Har'a nuti sa'a 4, sa'a 5 eessatti fixaa jirra? في القيل والقالات, jette jette, kalaama fawdaa, bilbila macnaa tokko hin qabne. Sa'a 4 walit dawwalee namni sa'a 5 mataa wal dhukkubsu. Hangaaf tokko namni wahii na dawwale yeroo 70, yeroo 70 na dawwalee. An bilbila biran turre, bilbila caadiidha bar, intarneetaa mi bar, bilbila kaanii yeroo 70 na dawwalee. Wayita an kaasu boodara dhufe manaa manatti hima. Manaa manatti himuuf namni yeroo 70 si dawwala. Ka halkan qixxee sheeka wahiitti, saahiba kiyya, halkan walakka itti dawwalee namni wahii marraa 14. Rifadhee jalaa yoo an kaasu, maa inni jennaan, bilbilli akka kee ta'e check godhuuf si dawwale dheen. Wanni tokko hin jiru bilbila kee check godhuuf bilbila kee ta'u. Halkan walakkaa, wayta ilmi namaa rafu, marraa 20, 30 dawwaluun, bilbiluun ليس من الآداب, adabaa miti. وأعوذ بالله من طارق يطرق بليل jedhe rasuuli Rabbi. Nama halkan dhufee balbala nama namatti tumu, yaa Rabbi si maganfadhe jedhe. Balbala namatti tumuu fi bilbila namatti tumu illeen tokko, adabaa miti. Namni wayta walii dawwalu sa'aatii waan dhimma dawwaluuf san qofa qabate. Namni sa'a 2, sa'a 3 walitti dawwalee wajjin haasawu, misenjeraan sa'a 3 wajjin haasawu, maal himta Rabbii keetitti fuuldura guyyaa qiyaamaa? أين الساعة؟ قيمة الساعة. Dhumaa jirtaa bar, sa'aatii dhumaan jiru bar, si dhumaa jira bar. اغتنم خمسا قبل خمس, jecha duniyaan tun guutuun irraa fayyadamuu qabdu lafa kaa'an Nabi Muhammad. Waa shan, waa shan dura filadhu, saamadhodha Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Jiruu ta'e du'a dura, dubbii guddaa beek. Boqonnaa kee osoo busy hin taane, busy jechuun afaan Oromootti jaatanaa'uudha, jaatanaa, jaatanii dura, jaatanaa'uu dura, dhama'uu dura, busy osoo busy hin taane dura boqonnaa kee saammadhu, Nabi Muhammaddu jedhe. شبابك قبل هرمك, yeroo dargaggummaa kee humna guutuu qabdu kana saammadhu osoo dulloomtee hin caccabin. وغناك قبل فقرك, yeroo har'a waa harkaa qabdu kana saammadhu jedha Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Nama kana hunda saammatee, sa'aatii ofii gatii ofii argee, daqiiqaa gatii daqiiqaan beeytu qabdu, atileetii daqiiqaa tokko dura atileetiin biroo dursee galeetu gatii daqiiqaa takkaa beeka. Sababa daqiiqaa takka atileetiin kun dura galeen kun meedaaliyaa badhaafamee, kun sadarkaan isaa gabbu'a. Gatii daqiiqaa takkaa nama xayyaarri jalaa tare beeka. Gatii jiini tokko qabu dubartii baatii 9 dursitee baatii 8 deette beeka. Waan jiini tokko qabu, azaaba inni qabu, jiini tokko haga inni dheeratu waan inni qabu. Har'a daqiiqaa mi sakandii miti, umriin waggaan 10, waggaan 20, ما قرأ كتابا, kitaaba takkan qaraan, quraana achi hin siisine, sammuu isaatti homaan dabal. Waggaan 10 duraallee kanum, waggaan 10 kaanillee kanum. Umrii kee guutuu feesbuukaaf tiiktookii osoo haatu, osoo nama birootiif follow taatu, osoo nama birootiif like taatu, lifeiin keessi harkaa dhume, osoo life namaa laaltu lifeiin keessi harkaa daaraa ta'e, duniyaa dalagattee harkaan qabdu, beekumsa dalagattee mataan qabdu, imaana dalagattee qomaan qabdu, Rabbiin bira hin jirtu, lafarra hin jirtu, qilleensa taatee duniyaa tana gubbaa dhabamuu deemta. Jiruu dukkanooftu, jiruu golgolooftu tana keessa Rabbi nu haa baasu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.